Hi, akkam jirtu maatiin chaanaalii Ambooteek viidiyoon ani har'a isinii qabadhee dhufe akkamitti KaliLinux Windows operating system keenya irratti install gochuu dandeenya steppiin isinitti agarsiisa na hordofaa. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii koo kan dhuftan subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoon ani gadhiisu dafee akka isin qaqqabu yoo barbaaddan mallattoo bilbilaa sana irratti cuqaasaa. Video ko kanatti kanan sinitti agarsiisu akkamitti Windows operating system keenya osoo delete osoo hin godhin akkamitti KaliLinux operating system install gochuu dandeenya isan sinitti agarsiisa na hordofaa. KaliLinux operating system kan fayyadamnu yeroo baay'ee security dhaa fi penetration testing dhaa fi ethical hacking fayyadamna jechuudha. Windows operating system keenya irratti Linux operating system install gochuudhaaf software virtualBox jedhamu download gochuu qabna jechuudha. virtualBox download gochuudhaaf maal gootu Google keessan bira dhaquudhaan virtual free download jettanii barreessitu jechuudha. Achiin search gootu jechuudha. Yeroo search gootan akkanatti isinii fida jechuudha. Isa jalqaba irratti isinii dhufu download Oracle virtual box isa jedhu irratti click gootu jechuudha. Kun official website isaanii irratti jechuudha. Kana irratti erga click gootanii booda kana isinii fida jechuudha. Kan isin barbaadan window dhaaf waan ta'eef window host isa jedhu irratti click gootu jechuudha. Iddoo kana biratti click gootu jechuudha. Yeroo click gootan download isiniif godha jechuudha. IDMs ta'uu danda'a, torrentis ta'uu danda'a, software download goota ittiin gootan irratti download isiniif godha jechuudha. Kunoo akkanatti download isiniif godha jechuudha. Size isaa mana dhibbaati jechuudha. 300 asirratti isaa olis ta'uu danda'a jechuudha. So erga download godhee fixee booda akkanatti isiniif kaa'a jechuudha. Kunoo virtualBox jedheet akkana isiniif kaa'a jechuudha. Kan biraan immoo KaliLinux ISO yookaan image file download gochuu qabna jechuudha. Isa immoo download gochuudhaaf maal gootu Google keessan bira dhaquudhaan KaliLinux free download jettanii barreessitu jechuudha. Achiin search gootu jechuudha. Erga search gootanii booda jalqaba irratti isinii dhufa jechuudha. Official KaliLinux download isa jedhu irratti kun official website isaaniiti jechuudha. So isa jalqaba irratti isinii dhufu irratti click gootu jechuudha. Official KaliLinux download isa jedhu irratti click gootu jechuudha jalqaba irratti. Erga akkas click gootanii booda akkanatti isinii fida jechuudha. So iddoo kana biratti computer keessan 64 bit dha moo 32 bit dha isa beekuun dirqama jechuudha. So isa beekuudhaaf maal gootu this PC bira dhaquudhaan right click gootanii property achiin iddoo sanatti isinitti agarsiisa jechuudha. 64 yookaan 32 bit dha jedhee isinitti agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf computerri koo 64 bit dha jechuudha. So kanan ani download godhe kanadha jechuudha. KaliLinux 64 bit installer isa jedhu irratti download kanin godhe kanadha jechuudha. Size isaa 3.7 gigabyte dha jechuudha. So kan keessan computerri keessa 32 bit dha yoo ta'e iddoo kana biratti KaliLinux 32 bit installer isa jedhu irratti tuqxu jechuudha. Size isaa 3.3 gigabyte dha jechuudha. So oo barbaadan torrentii qabdoote torrentiidhaan download gochuu dandeessu yookaan immoo browser keessaniin yookaan IDM download gochuu dandeessu jechuudha. So erga download godhee fixee booda akkanatti isinii fida jechuudha. KaliLinux jedheet kunoo 3.24 gigabyte dheera jechuudha. Akkanatti kaawwattu jechuudha. virtualBox fi KaliLinux ISO yookaan image file erga download gootanii booda amma gara install gochuutti deemna jechuudha. Jalqaba irratti virtualBox keenya install goona jechuudha. Kunoo iddoo kana biratti virtualBox keenya install goona jechuudha. virtualBox isa kana irratti double click goona jechuudha. So double click irratti gootu jechuudha. virtualBox keessan irratti virtualBox achiin installation nuu fida jechuudha. So iddoo kana biratti inni akkanatti isinii fidu next jettuun jechuudha. Iddoo kana biratti next jedhaani achiin yeroo akkanatti isinii fidu default dhumaan dhiisna jechuudha. Achiin next jedhaani achiin next achiin yes jedhaani iddoo kana biratti achiin install jedhaani install gochaa jira jechuudha. Amma virtualBox keenya so virtualBox keessan irratti achiin yes jedhaan iddoo kana biratti
virtualBox keessan irratti KaliLinux ta'uu danda'a, Window, Ubuntu operating system barbaadan install gochuu dandeessu jechuudha virtualBox keessan irratti. So ani iddoo kanatti kan isinitti agarsiisu KaliLinux install godhee isinitti agarsiisa jechuudha. So installation irra jira, amma install gochaa jira. Erga install godhee fixee booda iddoo kana biratti akkanatti isinii fida jechuudha. Start isa jedhu irratti click erga gootanii booda finish jettuun jechuudha. Amma start godha jechuudha. So isiniif bana jechuudha virtualBox keessan. Open gochaa jira. virtualBoxin keessan install godhee erga fixee booda akkanatti isinii bana jechuudha. Erga akkanatti isinii banee booda maal gootu karaa harka bitaatiin new isa jedhu irratti tuqxu jechuudha. New isa jedhu irratti click gootu jechuudha. Kun iddoo kana biratti click gootu jechuudha. Achiin akkanatti isinii bana jechuudha. Name and operating system isa jedhu irratti name isa jedhu irratti maqaa barbaadan kennituuf jechuudha. Iddoo kana biratti ani fakkeenyaaf hackingiin jedhaani. Achiin type isa iddoo kana biratti Linux gootu jechuudha. So version isa iddoo kana biratti dibaayina yookaan azar Linux gochuu ni dandeessu jechuudha. Dibaayinas gochuu ni dandeessu jechuudha. So kompiitara keessan irratti hundaa iddoo kana biratti 32 bitidha moo 64 bitidha kompiitarri keessan isa beekuu qabdu jechuudha. Isa ilaaluudhaaf maal gootu this PC irratti deemtanii right click gochuudhaan property keessa seenuudhaan ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf kompiitarri koo kan koo 64 bitidha jechuudha. So dibaayinaa biratti kompiitarri keessan 32 bitidha yoo ta'e 32 bit filachuu ni dandeessu. 64 dha yoo ta'e 64 filattu jechuudha. Ani fakkeenyaaf yeroo baay'ee kan filadhu azar Linux kan jedhudha. Azar Linux irratti filachuu barbaadan kompiitarri keessan 32 bitidha yoo ta'e 32 bit irratti tuqxu. 64 bitidha yoo ta'e 64 irratti tuqxu jechuudha. Ani fakkeenyaaf kompiitarri koo 64 dha waan ta'eef 64 irratti click godha jechuudha. Achiin next jechuun jechuudha. Iddoo kana biratti next jettuun. Achiin iddoo kana biratti memory size kennaafi jedha. RAM kennituuf jechuudha. Iddoo kana biratti RAM random accessory memory jechuudha. Iddoo kana biratti by defaultidhaan 512 megabyte kennaaf inni isin immoo itti dabaltuuf jechuudha barbaadan. So ani fakkeenyaaf ittan dabala gigabyte tokkoon godha yookaan 1024 megabyte godha jechuudha. So achiin erga RAM size isaa kennitanii fi booda next jettuun jechuudha. Iddoo kana biratti achiin iddoo kana biratti hard disk isa jedhu create isa jedhu irratti walakkaa irratti tuquudhaan create jettuun jechuudha. Iddoo kana biratti achiin erga hard disk file type naa isiniin jedhu virtual disk image isa jedhu isa tokkoffaa irratti erga tuttanii booda next jettuun jechuudha. Achiin iddoo kana biratti storage and physical hard disk isa jedhu irratti fixed size isa jedhu irratti tuqxu yookaan isa lammataa irratti tuqxu jechuudha. Iddoo kana biratti achiin next jettuun jechuudha. Achiin iddoo kana biratti file location and size isiniin jedha jechuudha. So hard disk keessan irratti location yookaan size kennituuf jechuudha iddoo sana biratti. So inni defaultidhaan gigabyte 8 kenneef isin itti dabaluu dandeessu jechuudha. So ani ittan dabala fakkeenyaaf 20 too ta'e baay'ee gaariidha jechuudha. So 20 gochuudhaan achiin erga size isaa kennitanii 20 olis gochuu ni dandeessu jechuudha. So achiin create jettuun jechuudha iddoo kana biratti. Amma create gochaa jira jechuudha. Virtual hard disk create gochaa jira jechuudha.
So amma erga fixee booda iddoo kana biratti create godha jechuudha. So maqaa isin kennitaniin jechuudha. Ani fakkeenyaaf hackingiin jedhe waan ta'eef iddoo sana biratti hacking jedheetu fida jechuudha. So amma ilaalaa jechuudha. Boom. Fide jechuudha. Argitan miti iddoo kana biratti hacking kan jedhu fideera jechuudha. So maal goona iddoo kana biratti double click gochuu dandeessu yoo iddoo kana biratti double click gootu yookaan immoo start kan jedhu irratti tuqxu jechuudha. So iddoo kana biratti double click yookaan start gootanii bantu jechuudha. So startiin jedhaanii start yeroo jettanii kana isinii fida jechuudha. Select startup disk jedha jechuudha iddoo kana biratti. So maal gootu iddoo kana biratti duraan kan KaliLinux ISO image isa download gootan BT keessan 32 BT ta'uu danda'a 64 BT ta'uu danda'a. Akka computer keessanitti download isa gootan dhaqxanii location isaa kennituuf jechuudha. So isa galchuudhaaf maal gootu iddoo kana biratti browse mallattoo browsing sun jirti isarratti click gootu jechuudha. Kun iddoo kana biratti isarratti click gootu jechuudha. Achiin inni automatically iddoo ISO KaliLinux image file iddoo jiru singeessa jechuudha. Argitan miti. So iddoo kana biratti KaliLinux iddoo kana biratti click gootu jechuudha. ISO file image file sana irratti click erga gootanii booda open jettuun jechuudha iddoo kana biratti. So achiin erga as keessa isinii kaa'ee booda maal gootu iddoo kana biratti start jettuun jechuudha. So erga kanatti isinii fidee booda maal gootu iddoo kana biratti graphical install isa jedhu irratti tuqxu jechuudha. Yookaan immoo isa 6ffaarra jiru isa 7ffaarra jiru irratti tuqxu jechuudha. Graphical install isa jedhu irratti erga tuqxanii booda aroo fayyadamtu jechuudha. Computer keessanirra aroo erga fayyadamtanii graphical install irratti enter jettuun jechuudha. Amma install gochaa jira jechuudha. Systemicha install gochaa jira jechuudha. So iddoo kana biratti maaltu jira English isa jedhu irratti continue jettuun jechuudha. Iddoo kana biratti continue jedhaani. Ammas United States dha continue jedhaani. American English jedha continue jedhaani. Amma load gochaa jira. So iddoo kana biratti maal gootu name server address jedha yookaan config the network jedha jechuudha. Network addressin isin barbaadan jira yoo ta'e config gochuu dandeessu jechuudha. So ani network addressin ani config godhu hin jiru waan ta'eef zim jedheen continue jedhaan jechuudha. Iddoo kana biratti duwwaadhuma jechuudha continue jedhaan. Achiin iddoo kana biratti host name Kalidha jedhee yoo barbaadan geeddaruu dandeessu jechuudha. So default dhumaan haa ta'u Kali isa jedhu irratti continue jettuun jechuudha. Isin yoo barbaadan geeddaruu ni dandeessu jechuudha. Continue jedhaani. Achiin iddoo kana biratti domain name qabu waan ta'eef zim jedheen continue jedhaan. Isin domain name qabdu ta'e kennuu fi dandeessu jechuudha. Continue jedhaan. Achiin iddoo kana biratti password galchitu jechuudha. Password iddoo kana biratti ni galchitu jechuudha. So ani password koona galcha iddoo kana biratti. Achiin show gootanii ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Password keessan achiin iddoo kana biratti password keessan deebistanii galchitu jechuudha. Isuma gubbaa irratti galchitan deebistanii galchitu jechuudha. Achiin erga password keessan galchitanii booda continue jettuun jechuudha iddoo kana biratti. Achiin Eastern isa jedhu irratti continue jettuun jechuudha. Iddoo kana biratti continue jettuun jechuudha.
use inter disk isa jedhu irratti asirratti tuqxu jechuudha. So isuma tokkoffaarra jiru irratti tuquudhaan maal gootu inter jettuun jechuudha. Iddoo kana biratti continue jettuun jechuudha. So isa kana irratti ammas continue jettuun jechuudha. Achiin iddoo kana biratti all file in one partition jedha continue jedhaani. Achiin continue jedhaani. Achiin iddoo kana biratti yes jedhaani. Booda iddoo kana biratti continue. So amma install the system gochaa jira jechuudha iddoo kana biratti.